barootaas dhihoo keessa kubbaa miilanis taphattoota akka daawaa teessaam yenuu addunyaa Amii Mahammad faa horachuun dargaggootaaf fakkeenya ta'a jiru. Naannoo Oromiyaa keessa magaalaa guddoon godina Arsii lixaa Shaashamanneen immoo taphattoota kubbaa miilaa hedduu horachaa jirti. Gama kubbaa miilaa dhiirotaan Caalaa Taashitaa, Barakat Dastaa, dubartootaan Alfiyaa Jaarsoo, Sableet Hoogaa fi Tizitaa Hayila Mikaa'el faan iddoon koomsaanii magaalaa Shaashamanneeti. Qophiin ispoortii mijuu har'aa yaadan gara godina Arsii lixaa magaalaa Shaashamannee singeessuun taphataa kubbaa miilaa Sarara Fuulduraa Dureessaa Shubbisaa Godaanaa magaalaa Shaashamanneetti argame irratti xiyyeeffata kunooti. Maqaan koo Dureessaa Shubbisaa jedhama. Kanaan taphadhu wiingaa attaakiidha. Kubbaa miilaa kan jalqabe dirree kanarratti. Dirreen kun ammoo Omishin jedhama. Amma namichi Indu'eera. Lammii biyya Xaaliyaaniiti. Abbaa Silvio jedhama. Kochiin keeyyallee Masfan jedhama. Kubbaa kana kan jalqabe asii. Ana Caalaa Taashitaa, Barakat Dastaa kan jalqabne meedaan kenna kana. Proojektii kana keessaa ba'eeti. Mallaa Itoophiyaa kan taphadhe Oromiyaa bakka bu'ees jechuudha. Achiin boodadha gara Asallaatti kan deebi'e. Asallaan booda waggaa tokkoon booda gara Adaamaatti dhufe. Andartuweeniidhaan Adaamaa seene. Achiin booda ji'a shanii qofaatti tiimii san keessatti kan taphadhe. Achiin booda ji'a shaniin booda ammoo gara guddattootaatti yookaan gara waannaa tiimitti kan guddadhe. Achiin booda gara Nageellee Arsiitti kan deebi'e. Achiin booda Nageellee erga ba'eedha Instiraaktar Abiraam Abiraatumaa na beekaniif. Isaantu isaanii fi obbo Ambassiidha. Obbo Ambassii waan nabee kenniif gara sabbataa kan fidanii jechuudha. Yeroo gaarii kan dabarse Adaamaa Andartuweeniidhaan, Andartuweeniidhaan fi sabbata bara dhiingaddaadhaan wanti hundinuu kan na murteessee fi jiruu kiyya keessatti waan fooyya'aa kan agarsiise jechuudha. Adaamaa Andartuweenii yeroo taphadhu gara tiimii waannaadhaan gara waannaa tiimitti yeroo guddadhu kochiin baay'ee na yaadateeti. Goolii baay'ee goolii 13 uumama galcheeti gara tiimii guddoodhaan kan seene jechuudha. Achiin booda ammoo bara darbe ammoo sabbanni yeroo gad bu'uuf ta'u anatu goolii galchaati. Maqaan keeyyallee baay'ee kan beekame bara dheengaddaati. Asalxaay Masfin Abbabee ibaalaallo. Dureessaa malkaam tecawaash noo sina migbaar yaallo.
كالجنة جمرون نياسراو لنجسا مسفن أبابان جدام دريسن تبتا عمل غاري كابودا جولوم مارا كاسين إسا لنجس كيلومتر ديرا ديمي رفي أسيتة وجدشا تري فدي في دندي تي كوبا ميلا كابون جل كابو ما صدر كاكنار أكا غو نمبيكن تري وجيساف أمنا مو في چمي وجدشو نمو إدو كنا أكا غو إسا تاسيرا أماس إدو قدا غيرا إني صدر كاكنا غي أرغو كوت باي إغم مديرا يرو سبتا افتا بچا توريتي كوني جلقا بيكي تي ملي تمورا كي وان انتانيف غرفول دراتي سررا كانا اولين ايقا جل ايتي مين توري ايه الفاتة غرو وانتين دان دام ننجرو الدنيا كانا كانسات ما في تيكي دان وان هندو جتشو دا فكينيا في روان تبت هاسكولين عزمت ايو توري ميدان كينا رمواسي مانا كينا دامو باي ايفا قودا اچي كا ايت لوكاني ليلو فيتي kan hujjata ture barum salli kan barata ture bai ulfata da garu yo degers amatiyo qabati qofamiti kasibiragetu na baka juru kan ke ninje fadda yettet yo tikidan yo jet baka hundu nge ta yada sanarra kan ke da barum salli footballin le kan waljira dem ka timirtu ga gonin le gon giziyachon kasatu gar kwas le tru mohon betam ichala giziyachon bagbawu katetekkamu iro officer nan fayedemnan barumsas baracha kubba milanis milkaun ndendama anaf sabanni wan guddana godira timi kana ninjalada garu achin boda garu sabatan bod timoni baye na gafatan toren aka ethiopia bunna makalakya bahar dar fasilifa nagafatan garu an gara bahar dar idem instructor wan bekuf isolin hojjechu wan barbadef wan hundadan wan barbadef sanaf gara bahar dar ikimal awunim tilik step darswal betam no ni awun destenya ni zare suzi daraja darsu bemayete amas bahar dar kilaba guddaf malatese kana bodas ethiopia da behe bi alat professional man akatabatu abdin kaba darga gesafi tabata dandeti gudda qabwante kana nimilkesa jedena mana baye gadira dugada ma fi duration timi galbuset demunisa baye ulfada garu timi yachun ejolle ko datoko qofamiti is management president injira manager injira sanawli ni on jenne akoromia tiyo jenne biron oromia yo football hindeggarne borulle ak adama flagatafon ak gadimbun resulting kam nechuda sanarra kan ko dan footballing amma jijire mere dugan because industry te era footballing ken kanarra kan kai namon ni ken kan gonton ni ken kan ya duka baranalli adama flagatafon zawuri ret humanjira makani sani ka anjirani kam foyo qab hoggantoni jijiramu qaban hoggantoni kuninis sporti kesetti kan jiraten yokan waye sporti kan beten waye futboli kan beken tiki kan qaban da gara futboli kan tidufu qaban ma fi oromia balloda duga oromia balloda jollin oromia kesa baten akadawa utesa kanafa jolle ma fi lama sadi dawa akadawa aka baka akakenet ma fi narganni jollin baye tujira an beg safara ke set kan hafan indan da animiti garu challenge san lufu da baniti kan hafan challenge baye tu san radufa garu baye lalu qaban gara ful dura yechuda kan ra kan kai jabatani wojechuda gudor kari taw qabani rolando ma jeda talent izo tar working is nothing jeda sanif jollin dargagon jabatani wojechu qabani sanarrat kufuni lenjira kauni lenjira sanarrat cemani wojechu qaban wa aba iba edwa asalla fuddu complexity ro tabaddu bara san budget o mangomnu da mozni ki ya pri dibba furida kursi fi la kana qofanyana baka yaw wa ya sallam bi tawizarina sallam bi tabayin qurra condominium ke set kan turre masko tan qabani barri qabani achi ke segaru yaw sacrifice bai kafaleti kasibrage zero kate aga dibai chuda dubwara baka am garu bai gari da financially inde bai gari da kanam bodin le ya kan ojed sanifi ya bua bai san dabar set kasbira gef
Davis hanya fikir ni rakyat dia ada. Yau malak ni ama membeta telinga, tapi cuma baik egari lah. Anafiko famiti, mati fikir ni enggak ikut lah. Wahai barumsa, yau university ambo ture, university ambo barata chemical engineering ture, chemical engineering wogatukku barat, dating kambey, acim boleh agar futbolis ni. Football is not lifetime. In beta, lifetime imiti gafto kuni dabda. Garu yoro barum sabarate, udo barum sabarate. Because amma football in science itera. Kanara kankei barum sa ingel kabe deyada. Barano kam barot ufye chuda. Akas jet deyada. Matin kai gele akagamadan. Isani fye de. Ana fil de yedet. Barum sakia ni egalay. Pai ada kanya de. Namun ini dia kan mula bersis dreadot goli bahadar retikal cera. Anak file goli jalkaba Premier League ada. Timi file timi injifan ada. Gara gade budan kan bafne. Ati goli sani dah. Sana fi anak story good dah lah goli insunya cera. Boleh berkat dia sahulin tabat cuar pada. Fi salah di side. Isahulin tabat cuar pada. Biaya latihan demo bayar na kanjalo Neymar Junior ida, fi Vinicius Junior bayar jalan dah. Kandegar Manchester City dah, because Guardiola bayar jalan dah. Filosofi ni sa way football ik abu bayar jalan dah. Barcelona Bayern Munich kiro jirat, isan degara, sani fi Guardiola wan jalan duf, tapi ni sa wan nading kisisuf Manchester City degara. Cristiano Ronaldo wan jalan duf. Sanif la cosa torbe con fede. Bagaimana untuk kita? Mati kena udah. Bagaimana kita? Terima kasih. Barum saya sangat tercima dah, baik cima dah. Toko saya dapat apa tu? Awin sih kepada Hamzah ya. Tulisan ini nama saya dapat, jodoh kita nama adat. Jadi dikena, ya, kubah hingga lata, kalsiut lata turan, kalsiut lata tabat. Dikena tak? Kalsiut lata hingga tabat jodoh ubule selama fati jira isolin tabat. Minta betapa, kubahkan jalan itu. Nama dikena barum samoli untuk mabarat. Barum sahdalan nang abah, kubahkan afik. Am ya amalnya gudal link abu, mufak ajaila. Wang kan hujah jadi na hujah. Garu kubahkan bat ya jalan. Degar sekian, nu barum saratis kubaratis kita degarator. Toko fa wanti saja kaf nef wanti akai negara kubah milat tiba doa nef rai kaba rai jechoni iya ada macam punya roba ye. Gafa university galu ani university ambo galai ye gan naga kata. Uang nama kerama mau university ambo tu sebagai. Ambarum sambaratanit university wanit ebi famani jolde oboleh sa ebi fante bat hujah akak kaba tu barbada. Garu hata umale Akam argin itu teh nilai gara samu isa diko gara kubatit wan yaduf jalan tu dua lindem sifte jatuh ayam jenah ay amai kadang bermisha kubahu misha binanya garu sa barum sesapa ecima sadar kak ababa ya bohong akhirnya sadar kak akana abatah kawat kubang kumal si gora tosi ke abah jatuh itu garu ini nadi dah. Ya abang ni leba hindi kerajaan
filannu jolle ba'e egaf kubbani nanno kenna kun nanno biya kenna kun yero ba'e altimet golif intabata mwante rako jirawante fulla uhindan do yeso dadde lek baraddo yede bodo tre torballo bodo na bilile shi akubar wade taiti yoti bi gari argatte yede ageni sani ba'e da ani tokkon qofa o agas aga mangaw tre fazerinle mazerinle wamba yena godani yaadanille gargar samallakanille kana gargar yanisani obole sa guddan qabasi adin kayedam inni demo ba'e ba'e na gargar tre agama jechuda amalli kana gargaru isa gargar sisani odo injirani tre zesa kana ni argite tre tenne isa to kofa wan ikaye fate irat milkada kun barata mu qabasi guddachu qabayan kana namnun dino rabarachu qaba kabira wontinni irra barachu qabu of bicha dage fachon qabu damne nama biras dage fachu qaba of bicha miti kayon su yonu milkais feedback ki sa argachu qaba namne nama rajja dikenara abba jida abba aninje ab ho anin eddo akkana hinga eddo sanhenna anga hillal tayda jecho uf baqaba e guddayad akka gollem bek yaw sun ciminna e fudda hanqinna ba ellen qabo hanqinna majde sihim nuun baranna sarra kubba duran jala ijani lelalu barba hada min sene garo baqa televizhini fodda televizhini jalambu baqa isalalu jalqaba siriya ga sportin umata hada umatu filta durani lalu ture hada min kubba jalqabe hada min sadarka kana ga hada gara sabata sene kana hada min jabati ba e gudda natol amnamni karanna arbu hada dure satam waqi sine ha guddiso galani waqa ga isatu agana nagaye jidato waqa galati fataade gafa televizhini ke tsagar tani sa godi galti fa gafa ina ke tu fata ba fate gafa no liberty ga mal tin daga oy anin be ko mal jede si hima to ko fa waqa galati fader sinje lama fa eddo kana tu ga isatu amba e gammata ba e gammade himen danda afrika ke sa san jalada tini omri di dabisa di hisatis amma mo gudda hisatis qoda fudata bi yahana ufifis lam ifis guma cha kodu fi aka de kam barbana akuna nama kam tabata kam hitu bi yota kubba afrika sa ta kubba adunya sa ta nanu sa yoga yo argin guma cha wode tapanis ahun danu yoguma chawo de ba itigamanna kana fedin kenna duran dursani di qara gara gudda si qani amma di qosi nasi qera gala ni sago amma le gudda eddo gudda ka gaudamo abdi qab asbicha na batu amma ka etiopia ke set tabate yokina oromia ke set tabate kana bicha udunta aka rolando fa akka santo barbaad ani arsenal seri du tabate ba enatto la yecho namnu ndinu bakke gey rein dabatu ki yegana yelgabada national team tabachu barbaada timi gudda ethiopia kesa tabachu barbaada achi modellemu africa kesa europe tabachu barbaada isinille e bifama wa isina kenno isalle sadarka gudda asibiti amma kuma sinjede biya ala deme barate manno tabate tabata cima gudda fayya sakenne wa isawdi hajiratu jechu barbaade.